ya harka fuune daawwattoo taaf dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan sagalee keessan qaanqee show torban torbaniin toora feesbuuk yuutuubiin kan isin bira geessu sagantaa gingilchaan keenya har'aa marsaa 19ffaadha sagantaa gingilchaa torban torbaniin qabatee kan isiniif dhiyaatu jaranaaltichi keessan kun qaxaleen keessan habtaamuu lamuuti. Kanneen sagantaa keenyaaf haaraa taatan toora yuutuubiitiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii qaanqee show sabiskiraayibii gochuun maatii qaanqee showtti dabalamaa isiniin jenna. Ergaan keenya kun yoo isii toltes hiriyoota keessanii raabsuu hin dagatina. Haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya yeroo hundaati. Hojiin keenya mirga maamiltoota keenyaatiif amanamummaadhaan falmuudha. Muuxannoo waggaa 20 ol qabna. Goobanaan dasosheeti. Dhimmoota seeraa kan akka balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimmi immigireeshinii, dhimma maatii, dhimma seeraa kamuu irratti tajaajilni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota yommuu ta'u, waajjirri keenya inni dameen immoo Charlotte North Carolina. Goobanaan dasosheeti. Furaa rakkin seeraa keessaniiti. Lakkoofsi bilbilaa 1-888 gobanashan yookaan 1-888-462-3625 weebsaayitiin keenya gobanalaw.com. Gobana and Associates sagantaa keenya gingilchaa torban torbaniin qabannee dhiyaannu yeroo hundumaa ispoonsara gochuun lafee duddaa miidiyaa keenya. Taatanii waan nu cinaa dhaabbattaniif galataaf ulfina guddaa isiniif qabna. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa keessatti argamtan dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan balaa xiyyaaraa, balaa konkolaataa, dhimma maatii, dhimma immigireeshin, dhimma yakkaa kamiifiyyuu Goobanaa and Associates lakkoofsi bilbilaa 1-888 Goobanaa 5 yookiis 1-888-4-6-36-25 Goobanaa and Associates. Akkam jirtu hordoftoota Osfaana. Waggaa 18 booda Osfaanaan gara magaalaa guddittii Ameerikaa Waashingtan DC'tti dhufaa jira. Feestivaaliin bara kanaa kan gaggeeffamu Julaay 22 irraa haga 29tti. Jaarmaa hawaasa Oromoo kan Waashingtan DC wajjin ta'uudhaan sagantaan Osfaanaa kan isin bashannansiisu, bohaarsiisuu fi barsiisu qabannee dhufaa jirra. Osfaanaa bara 2023 milkeessuufi hawaasni USA kanaarraa jiraatu hundinuu. Oromummaa aadaa tokkummaa fi walitti dhiyeenya hawaasaa cimsuuf Osfaanaan toora guddaa taphateeras taphataa jiras. For us, Osfaanaa isn't just about sports. It's about connecting with Oromo youth from all over the country. Ilmaan Oromoo hundumtuu bakka jirtanitti nagaan oromummaa isinaa qaqqaba. Hawaasni Oromoo DC ayyaana kana magaalaa keenya keessatti qopheessuuf baay'ee gammada. Namoota bakka hundaa dhufan akka waliin taatan isin affeeruu barbaada. Hundi keessanoo torban Osfaanaa guutuutti DC keessatti isin arguuf hawwii guddaa qaba. Kottaa hundi keessanuu oromummaa keenya haa cimsinu, gootota keenya haa yaadannu. Nagaan kottaa. Nagaan kottaa. Nagaan kottaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa Osfaanaan bara 2023 magaalaa guddittii Ameerikaa Waashingtan DC keessatti gaggeeffama. Koreen Osfaanaa akkasumas hawaasni Oromoo magaalaa Waashingtan DC qophii isaa hundumaa xumuratee harka isaa bal'isee isin eegaa jira. Julaay 22 haga 23 kottaa irratti nuuf argama. Warri qeenxee ta'anis xindii ta'anii manatti galu. Artistoonni Oromoo biyya keessaa biyya alaa hedduutu irraa qooda furata. Walargaan keenya Julaay 22 haga 23 magaalaa guddittii Ameerikaa Waashingtan DC dha. Osfaanaaf hawaasa Oromoo magaalaa Waashingtan DC. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa marsaa 19ffaa torban kanaa fudhadhee dhufeera. Gingilchaa guyyaa irraa fudhadhee dhufe keessatti wanti waliin ilaallu haasaa torbee darbe daqiiqaa 45 bakka bu'aa mana maree uummattoota Itoophiyaa kan ta'an obbo Angaasaan Ibraahim dubbatan waliin gingilchina. Angaasaan waggoottan 5 darbe kana sooshaal miidiyaa kana keessatti baay'een isa hordofa. Hojiin isaa tokko haasaan isaa tokko na jalaa dhokateen beeku. Waan kaleessaa garuu hin dagadhu. Isa har'aa duwwaadhaafis harkaan dhahuuf. Angaasaan rukuttaa onnee uummata keenyaa sirriitti beeka.
mal dubbate ummata amansiifachuu akka danda'u akka gaaritti qorate waan beekuuf yeroo adda addaatti nan saaxila jechuu wauma social media keessatti dubbatame waanuma nuti gungumnu kana kan saafa keessee bareechifate harkatti qabatee gadi ba'a. Torbee kanammoo deeggaraa waraana bilisummaa Oromoo isa cimaa ta'e gadi ba'e. Angaasaan jireenya isaa keessatti erga inni biyyarraa ba'ee Keeniyaa keessatti magaalaa Winnipeg magaalaa Kaalgaarii erga biyyatti deebi'ee deemes hojiinsaa halkanii guyyaa waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisu waraana bilisummaa Oromoo maqaa xureessu qabsaa'ota bilisummaa Oromoo ajjeesisuu irratti nama hojjetudha. Galgaluma tokkotti garuu gadi ba'ee deeggaraa waraana bilisummaa Oromoo isa guddaa ta'e maal akka dubbatee akkasiin harka rukuttaniif sirriitti waan beekuuf yeroo yerootti geeddaramuun isaaf salphaadha. Waan Oromoon sadii afur keessa jiru hundumaa busheessu gargar babaasu waladda jechuudhaanis beekama. Hojiinsaa inni guddaan isa kana. Tokkoffaan adda bilisummaa Oromooti. Adda bilisummaa Oromoo keessatti rakkoon akka uumamuuf garaagarummaa isaan gidduutti labsuuf Angaasaan umurii isaa guutuutti hojjete. Umurii isaa guutuu qabsaa'ota bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoo keessa jiran alagoomsuudhaan maqaa xureessuudhaan salphisuudhaan waggaa baay'eef irratti dalage. Achi as deebi'e Oosaa irrattis yeroo dheeraadhaaf hayyoota keenya arrabsuu xiqqeessuu maqaa xureessuun irratti hojjechaa ba'e. Miidiyaa Oromoon qabu miidiyaa guddicha OMNis akkuma kana. Achi as deebi'e OMN irrattis waraana bilisummaa Oromoo gidduutti garaagarummaan akka uumamuuf tokko ofitti qabee tokko achi qabee isaan gidduuttis olola oofuudhaan beekama. Waan Oromoon keessa jiru hundumaa Angaasaan gargar baasuun beekama. Gidduu kanammoo Oromootuma bilchiginnaa keessa jiran qaama lama fakkeessee isaan gidduuttis olola oofuudhaan beekama. Umurii isaa sooshaal miidiyaa irratti jiru ani beeku kana keessatti yeroo hundumaa waa'ee waladdaaf garaagarummaa nama labsuun beekamudha. Kanaan gidduu kana waan haaraa tokkoon gadi ba'e. Waan laphee isin nyaatu tokkoon gadi ba'e. Waan laphee isin fudhatu tokkoon gadi ba'e. Haasaasaa kana waliin daawwanna. Qabsaa'onni adda bilisummaa Oromoodhaa meeqaatu mana hidhaa jira? Harka qullaa warra gale, warra boolee hin gale, warra xajjaaraa hin gale kan mana hidhaa jiru meeqa? Hiikaa jennee isin kadhannee isin dadhabnee kanaaf uummata dubbachuu jirra. Hay! Sibaat naggaadhaa kan wayyaanee hogganee lolchiisaa ture kan dirree waraanaatii qawwee osoo dhoosisuu osoo dhoohu osoo wanta jiru harkisaa hidhamee xayyaara biicaa beekamtu saniin mana hidhaa seene mana hidhaatii bahee. Baay'ee galatoomi obbo Angaasa. Jecha amma Angaasaan jedhu kana yoo xiqqaate waggoottan sadan darbe kanarraa haasa'aa jirra. Irraa dubbachaa jirra. Qabsaa'onni bilisummaa Oromoo arra mana hidhaa keessa jiran mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jiran maaliif gadi dhiistan jennee mootummaa kana gaafachaa jirra. Angaasaanis numaan ta'ee mootummaa gaafachaa jira. Gaaffiin Angaasaa sirriidha. Gaaffiin Angaasaa dogoggora hin qabu. Gaaffii sirrii gaafachaa jira. Garuu bakka inni dhaabbatee gaafachaa jirutu immoo dogoggora. Nuti carraa mootummaatti haasa'u waan hin qabneef miidiyaa gubbaa teenyee asii gara mootummaatti haasa'aa jirra. Angaasaan immoo paarlaamaa keessaa uummata guddaa uummata Oromoo bakka bu'ee jira. Gaaffii kana guyyaa tokkoo isaa paarlaamaa keessatti kaasuun dhageenya. Hidhamtoonni Oromoo qabsaa'onni bilisummaa Oromoo mootummaa kana amananii meeshaa isaanii lafa kaa'anii karaa booleetiin qabsoo karaa nagaa geggeessina jedhanii biyyatti galanii arra mana hidhaa keessatti hiraarfamaa jiru. Maaliif mana hidhaa keessaa hin baastan jennee miidiyaa kana gubbaa teenyee kan gaafannu Angaasaan innis akkuma keenya paarlaamaa bakka bu'ee otoo jiru miidiyaa gubbaa taa'ee mootummaa nuu gaafachaa jira. Fiilmii natti fakkaachaa jira wanti kun. Dhuguma garaasaarraa quuqameera yoo ta'e maaliif yeroo muummicha ministeeraa fuuldura taa'ee haasa'u paarlaamaa keessatti waa'ee warra hattuurraa haasa'aa ture? Maaliif waa'ee warra mana hidhaa keessa jiran irraan dubbanne? Waatu jiraaf har'a miidiyaadhaan gadi beenuttaa isaa jira. Akka waan mootummaa kana gidduu garaagarummaan jiru
mumichi ministera hunnam kamne motumma nanno oromiyammo mumichi ministera ol humne qabutti hasajir gafinge sirrite utujiru bakkiti dabatte gafachajir tugoru bakkare gogorati akuma nama maskida ke sadake farsho gafatu akuma nama churchi ke sadake farsho gafatu bakka farsho mitigasun sila bakkata datte gafachu kabdu bakkata datte du bachu kabdu parlama bakka ummannisun sifilate ummata bakka bute tesu sana akuman torbandar be doktor Abdul Samadin fide iradu baccha ture kana parlama sana kesa tese mumiche ministera gafachu qabda turte obbo angas nemiti gafattu tu namade ogurat misensa motumma kana ti motumma kana kesa jirt media radufte mo malif motumma gafachu barbachis tanafu parti tenya motumma tenya ummata mana hida sababa malete siste hite tau jirtu kana gaddi saisi minjanna oso ango timallete sani gaddisu su qabanne ana biran kutu anu mallete sen gaddisa erga parti badadina kana ke satti misensa tate malif ogana ke ngafan malif wol geiche ke satti dubban malif parlama ke satti nasobne sagale ke sirra ukamsani namonni baaji ngafa gafi gafata nanno oromia ste nanno amara ke sa nanno dadda ke sa ummata sani bakabu ani atti ke sa jiran waye ummata sani yaro san dubbatan nagenya ti guya tokko waye ummata ragafi gafatu nagenya iguya to ko waye kana ra dubbatun dagen har maltu alate jennan media dangadi bate dufte accuma kesate se accuma kesa ofitdim mo hasawun si barbaachi si angas hidamun qaban motumma kana amanani qabso karana gagegesan jiranin dufan motumman mo yero kanatti yero walitti arab samajiran kanat yero walitti tiqacha jiran kana kes namota oromo mana hida kesa ka hirartun za sirri miti jeden hidamur ma kasne hasajira harras kanu madubbacha jira hammasan hi kamait yo jarri kumbadi balle sayrutemmo manni murti itti murtese adabbi sani ofrota wantok manni murti badin qabanje de kan gallekse polisi nanno oromia qabe hidejira kana gafacha jira atis numa wajinte se gafat ma oromo da wabo waranni bilisuma oromo erresa jabe fachudan humna sa itichudan hoggan sagari hoggan sa qulqullu fi hoggan sumata hadotun qabso sa fininse asin motum mawjin huda wal qabunsa bekamada sena ke satti warana bilisuma oromo yero jel qaba farsu ke nage gafa ati social media kana palto ki ra egal te gase haga amati anifati sirriti wal benna angas akamita ka egal tes yero bra ra dubban nawali famma yero arara ke se jira wante evi wan ba yedu dubatti sine bisum barbad garu jecha amma dubatte kana warani bilisuma oromo o gansa cima o gansa iti ta qabate harra cimani motumma da wajin kokke wal qabu jel qaban akati jettu kana maltu sigochisis kalesa dagatti guratur kalesa arrabsatur kalesa tikke satur kalesa wanti tin jelinin tokkon juru addunya kanarra maqawara nabilisuma oromo tikke sabat at least gafa gadi bate wana kase kana dubbat kalesa natti fakkate nde goggore kalesa maqasen ture sambe dagasen tti gurambe isa kalesa na isa de goggore kalesa ra baradera utu ate jettetu jeccho ta ke kana sirra furan hidamtoti mana hida ke sa hi kamu kabu jette ate dubbat tsone akadu gatti sirra furan malif wan atikate fambek sirrit wan sibe kuf kaleza jarre marro da malje chaturte jalle maro ka oro yo oro mote nin oro mo mite kan sena sa be khut yo jalle maro oro mote anarra kaisa jalle tunjiru kharasa tin jibbo male isa mite kan jibbon siyasa wol fundura da bachun siyasa wol qegu wanjiru garu ate jibbinsi ate qabdu bifana ma geder igana ma geder sanyina ma geder teqana namu got gafana ma farsitu akumakan gafana ma bustus akumakan kalesa akakana jechani turte jalle marrodan jalle murrun oromomiti utu oromote kan ana cala sa jalle tunjuru inni garu oromomiti wante fin jalle dununje harrammo jalle marro farsa jirt maltu argame watu watu jira hamba jarraba gada hamba ele mogul tuti hamba general wago gututi hamba general tadesa birruti hambo taqabso oromo kaysatti arsa khafalas ganitu arata da dubita na taayidu bachajira ilma qayro dalchite ilma afsan qabso oromo da danti sirri rangirtu je amal goto oromo da ka oromo rasasa fi qawwe male bilisuma arkachun dande suje icce gara gale khatakarra la marra sadi nan
Due jay hijibi jani na hijib zizaturan jalle maro baga gota tati. Baga gota ira tati. Si mala. Khabajan namni sadefa si iddu tae si nasawusan si ni mala. Baye gala tau miangas. Wa wagga afur dura si inje chatu retu arrasi gale. Kesa dam maku kete nan gammad. Garu jalle marron. Yero lama yero sadi yero afur. Du eje di dubat una anje chisisani. Akan dubat una gora nituran yet. Je chiti harra dubat chajur tukunimo. Aku makan andura kate dubat tu sugo chaturan. Harras kana sugo chajur uje den shakajur. Wan ati dubat chajur tu natim fakatu. Malib waggo tenshen andar pe kana sirrite wanan si bekuf. Amalake wanan bekuf. Karake wanan bekuf. Sirrite si jalabu e sikora cha wanan turevi. Gasa nama akami akate tate sirriti si bek kanab jechi ati haradu bachajur tukunu yu jecha kemiti yo jecha kete erate wan kalesa dego gorte sanatti shenofte te yote ummata keto kogandam baste amantin addabas afan nikenya waladette ilman missionary jette tikke sabate har oromo funduratti gadi bate dego gora sanaf oromo difamana goda jette gafatetta namni badisa rat ifama gafatu bekada hayu dabar malif Si fundura labbachan ture ganis. Hoji ati gotu hunduma namni ummata saat la ture anawante efan kana si gafa chajir. Wanti di kose rambo si ada chisu rafi. Ma wallaga kulkullu noromo ta ninjiran. Khara gojjam kana rufanita chikda delatan. Khara gondir kana rufanita chikda delatan. Puna guru jolle puna jalat delat. Tutaba nutan awarnut. Jolle puna jalat delat. Warra puna guru da rufe gondiri vi gojjam ya chikain sat delatay gudde jira. Shankilla na chindalate, minilika chindalate, kabuna guru chinuwe chindalate, hundiruka. Afan oromo sirra dubbada. An oromo na jay karo te kaysa sena. An oromo na jay kamso te kaysa sena, kamsa jaba utpi oromo tigatim mistu di jabam sisa. Shankilla lem baka yu da dalate. Jollem puna jala da dalate. Shankilla nun diya chakaysa tuwani oro arorte, dupi oromo da badan kataka kote ba leysu jirtuf man. Puna jala dalate, ilman shankilla da warri oromo antayin. Kullu konta ne isa dufte. Achimi. Where is the origin of kullu konta? Origin in kullu konta da bakitti wan orte jirtu es. An oromo da ite kapso te kaisa jirti mi. Kapso sa mani de mani shankilon ni yechura. Kapso te nga afafan joite akka milko ine tate turte. Hangar rat yechu. Tanzania da gadufan, Sudani gadufan, Ambekaman, Kham, Kibun huda ka gurracha. Khan wanta aita wakam. Wal khaysa la kamay jira braveri te jira ramni tum shankilla sani buddan ajaye oromon parte sagantang gingil cha ko kun wogala ma fundura kay no jeddeda sagantang gingil cha tokko jere gafan jalqabus angaza ran jalqabe woggo tension andar be kana sirriti jala boyni sa ordo fajir gaga ama gudda qabso bil summa oromo ke satti yesis ummata oromo gidduti iga qabsa hota tu ummata kana walitti hide jira male sila akka kayo ke dit gandan amanti walitti nu busu bonte din godin jiro angas video kana fide timmata sa dawra miti dogogora ta usa ta manta wonta kan jolle ke to korati bobba uke jolle amanti to korati bobba uke kanavo gadi bate diva magafatte kun dogogora ta usa furatte ta wan arradu bacha jurtu kano akamittin siyaman qabsaota bilisumma oromo jirenya sani gutu qabso bilisumma oromo ke sat Dabarsano, mal jette salpi sabate. Frema shawis interesti etrati bi interesti oromo da ka etra kama jura bada maka etra de bi etra bida interesti etra kama jura ta ujira jira dite amalle angalu burjiru achira ka unta yon ni ka es namu abar etra dan da unta len chola ta da shan killa ka et ka hada hada sarra egeletin ila isati sagal kudunda Akati jahada manasa kana fude ni sagal chunda. Shankilla. Aka o sarratte asafa jalata professor korkorro asafa jalata jarsi dullachi o sadazan khanshane dasan warra khana ka warri warri ma ati qabso oromo ti gojji qabsa wetu lal wadu warri shade jalata me khudi raguddan oromo miti wandi ni sinjo mal lencho lata frame washam dikala Mari dikala video le ati woggashan andar be kana hasa abate kesan tikko tikko du masesi ada chi su rafide
sababi waggoottan shanan darbe kana ani si fuuldura dhaabbachaa tureef isa kanaaf garaagarummaa oromoo gidduutti labsita beektota oromoo xiqqeessita hayyoota oromoo salphisa namoota jireenya isaanii guutu qabsoo kana keessatti aarsaa kaffalaa as ga'aniif kabajaa hin qabdu waan amma dubbachaa baate kana hunda yoom gadi baatee dhiifama gaafata waan gaarii ati har'a dubbattu ani furachuudhaaf isa kaleessaa dogoggora kee baruu qabda kaleessas adda bilisummaa oromoo gidduutti jiran halka maal galchuu obbo daawwidi rabbi dabse isaanii maar obbo galaasaa jette garaagarummaa masaanii labsaa baate achiyas dhufne waraana bilisummaa oromoo gidduuttis garaagarummaa dhuma labsaa baate har'as mootummaa dhuma kana keessa jiraatte bakka bu'aa mana maree ummattootaa taate miindaa mootummaatiin utuma jiraattus isaan keessattis garaagarummaa dhuma labsaa jirta maaliif garaagarummaa kana akkas baay'ee jaallatte waladdaa baay'ee siif ta'a yeroo itti waa'ee tokkummaa haasa'aa jirutti mootummaa dhuma kana keessa garaagartummaan akka jiru akka qaamni tokko warra kana mana hidhaa keessa kaa'e qaamni biraa immoo mana hidhaa keessaa baasuu yaalutti nutti dubbachaa jirta ummatatti dubbachuun maaliif barbaachise maaliif gatteessanii irraa mareettan namoonni keenya tokko tokko short memory kan doktor Abiyyiin jedhanii waan kaleessaa yaadatan waan ati har'a dubbattee fi waan isaan barbaadan waan dubbattee fi warra akka taabotaa mataarra si kaa'atutu immoo jira na qaanessu warri kunan akkamittiin namni waan waggaa tokko dura dure irraanfata har'a waan ati gadi baatee marroongootaa waraanni bilisummaa oromoo akkas jettee haasofteefan si galateeffachuuf hin deemu har'a situ geeddaramee waa'ee adda bilisummaa oromoo akka ati dubbattu si gochiise mitiin cimina isaaniitu akka ati dubbattu si gochisiise ciccoomina isaaniitu akka ati dubbattu si gochisiise kaleessas isuma kanasi fuundura dhaabbachaa ture waraana bilisummaa oromoo irratti ololan oofina har'as mootummaa naannoo oromiyaa irratti olola gaafate ooftus fuunduruman dhaabbadha kaan maalifan fuundura dhaabbadha mootummaa naannoo oromiyaa dadhabaan oromoodha waan tokko hin gargaaru akkuma kaleessati adda bilisummaa oromoo dadhabsuudhaaf olola irratti oofaa baate si fuundura dhaabbachaa ture erga gaafa miidiyaadhaan gadi baate waan oromoon sadii afur keessa jiru dakka dakkaa gochuu gargar babaasuu garaagarummaa isaanii labsuu lafarraa balleessisuudhaaf wanti itti hin godhin jiru oosaan waggaa hedduudhaaf jiraate qabsoo bilisummaa oromooti bu'aa buusaa ture kana namni jalqaba gadi bee oosaa kana arrabsaa bee namoota oosaa geggeessan xiqqeessaa bee si tokko jedhi naa fudhadhu adda bilisummaa oromoo akka kana garaagarummaa adda bilisummaa oromoo gidduutti uumuudhaaf garee jiran halka maal galchuu jaree obbo galaasaa dilipoo garee obbo daawwid garee maalii jettee olola irratti oofaa baate miidiyaa OMN akka kana miidiyaa ONN akka kana waraana bilisummaa oromoo gidduutti akka kana har'as immoo nama shanis nama kudhanis dogoggoruma isaaniitiin iyyuu oromoodha warri mootummaa kana keessa jiran mootummaa naannoo oromiyaa har'ammoo isaan irratti olola oofuu jalqabe wooma oromoon keessa jiru dhabamsiisuudhaaf wooma oromoon keessa jiru dhahuudhaaf hojjetta halkanii guyyaa waa'ee angaasaan dubbadha jedhee sagantaan qabuun ture waa'ee isaas yaadeen beekuun ture yeroonni yeroo waa'ee tokkummaa dubbannuudha yeroonni yeroo waa'ee araaraa dubbannuudha garuu akkaataa itti namni keenya angaasaa itti simate sooshaal miidiyaa kana keessatti waan kaleessaa dagate diigumsa inni kaleessa godhaa ture beektota oromoo hayyoota oromoo oromoo amantiin gaddaan qoodee olola irratti oofaa ture kana daganne har'a waan ati barbaadde waan xiqqoo tokko inni dubbate goota jedhanii samaa irra ol kaasanii nama garuu kaleessa jireenya isaa dabarsee siif kenne ijoollee isaa dabarsee siif kenne maatii isaa dabarsee siif kenne haadha isaa haadha manaa isaa abbaa isaa dabarsee siif kenne riyoo olompik biyya hin beenne keessa dhaqe yeroo itti injifate waa'ee maallaqaa yaaduu qabu waa'ee injifannoo isaa yaaduu qabu kana hundumaa dhiisee qabsoo oromootiif miidiyaan gurra irraa cufatte miidiyaan ija irraa cufatte ija miidiyaa addunyaa kan siif bane sagalee kan siif ta'e addeechaa oromoo irratti gola keessatti geggeeffamaa jiru gadi baasee gurra addunyaatti kan ga'e goota ilma oromoo atileet fayyisaa lalisaa yommuu isin xiqqeessitan argeen yommuu isin immoo angaasaa Ibraahimiin ol kaastan kana argeen isin taajjabe atileet fayyisaa lalisaa maxxansa inni sooshaal miidiyaa irratti maxxansu dogoggora guddaadha ani mataan koo fuunduran dhaabbadha garuu isa xiqqeessuu hin qabu maaliifan hin xiqqeessu aarsaanni kaleessanuuf kaffaletti qoome aarsaanni uummata keenyaaf kaffaletti qoome har'a miira addaa keessa galee har'a dogoggora keessa galee waan hin taane sooshaal miidiyaa irratti maxxansuu danda'a wantanni keessa jiru hin beenu dhuguma namni kun hammeenya oromoon barbaadu dhuguma namni kun akka oromoon walajjeessus hin barbaadu oromoo walajjeessuu duwwaa miti alagaan biraa akka oromoo hin ajjeesneef siif sagalee siifte
isa kaleessa si xiqqeessaa ture, isa kaleessa si arrabsaa ture, isa kaleessa gandaan si qoodaa ture, waan ati barbaadde waan dubbatteef ol kaaste, isa kaleessa immoo jireenya isaa dabarsee siif kenne, isa kaleessa eenyummaa isaa dabarsee siif kenne, har'a dogoggora ammas mara tokko inni barreesse alagoomsuun, salphisuun, xiqqeessuun, nama gadi godhu gochuun kun yakka waan ta'eef hin kana dubbachuu irraa dhufe. Barreeffamni fayyisaan barreesse barreeffama sirrii miti. Fuulduraan dhaabbadha. Garuu sanaaf jecha immoo fayyisaa xiqqeessuun qabu. Garuu sanaaf jecha immoo fayyisaa arrabsuun qabu. Kanaafan yeroo baay'ee namoonni gaafa na gaggaafatan maaliif nama kanarraa hin gingilchine? Maaliif waa'ee nama kanaa hin dubbanne naan jedhee namoonni na gaafattan baay'ee keessantu jira. Fayyisaa irraa sodaa qabaadde miti. Kabajaan isaaf qabutu garuu waa'ee isaa irraa hammeenya akkan hin dubbanne afaan koo of qabe. Aarsaa inni kaffaletu salphaa miti. Atileetonni kumaatamaan Oromoo keessaa ba'anii guyyaa tokko uummata keenyaaf sagalee kan hin taane namni kun sagalee ta'e waan guddaa akka nuu kaffale waan guddaa nurraas immoo eega namni kun dogoggoruu danda'a dogoggora isaa kana keessatti garuu arrabsinee salphisnee akka inni ol hin kaane gochuurra dogoggora isaa kana keessa akka inni baratu yaa fayyoo keenya barreeffamni kee kun sirrii miti kana sirraa eegama miti ati uummata kanaaf aarsaa kaffalteetta har'a waan hin taane keessa jirta jennee yoo itti himne malee ati kanaan yaadda ati miillaan yaadda ati maaloodha yeroo kaleessa inni aarsaa sii kaffale goota jettaan yeroo inni kaleessa aarsaa sii kaffale hayyuu koo jettaan har'a garuu wanta ati hin barbaanne gaafa inni barreessu wallaalaan kun miillaan yaada maalii yaada jennee arrabsuun cubbuu guddaadha oolu cubbuun nama kanaa si gaafata hojiinsaa har'a inni hojjechaa jiru sirriidha siin jechaa jiru namni ilma namaa waan ta'eef dogoggoruu danda'a an bor dogoggoruu danda'a namni ati baay'ee har'a jaallattu jaallemarroon dogoggoruu danda'a namni ati baay'ee jaallattu har'a jawaar sirraa dogoggoruu danda'a namni ati baay'ee jaallattu doktor abiyyiin sirraa dogoggoruu danda'a namni ati baay'ee jaallattu sun ofitti qabdu sun sirraa dogoggoruu danda'a sababiinsaa ilma namaati waan ta'eef foon uffatee deema waan ta'eef dogoggora keenya kana keessaa yoo wal baasne dogoggora keenya kana keessaa yoo wal gorfanne malee daran akka inni dogoggoru miira keessa akka inni galee waa barreessuuf arrabsuu salphisuun gaarii miti gaarii miti barreeffamni isaa sirrii miti warri arrabsitanis sirriirra jirtan hamma dhagaa walitti guurura dhagaa walirraa harcaasuu habaru namni kun nama Oromoo duwwaa miti Afrikaa keessatti duwwaa miti nama addunyaa irratti kabajaa argateedha mee guyyaa injifannoo keessanii yaadame guyyaatti waan tokkotti gammaddan sana mee yaadame fayyisaa lalisaa guyyaa itti injifate guyyaa itti gammade sana keessa waa'ee maallaqaa yaanne waa'ee kabajaa isaatii yaanne ajjeechaa Oromoorra ga'uu yaadate miidhaa Oromoorra ga'aa jiruu yaadate qeerroof qarree Oromoo dhiigisee oobdii keessatti dhangalaa jirtu yaadate kanaaf harka isaa ol baase ajjeechaan uummata koorraa dhaabbachuu qaba jedhe nama aarsaa akkasii sii kaffaleedha namni aarsaa sii kaffale kun har'a waan biraa keessa jiraachuu danda'a waan biraatiin qabamuu danda'a wanta inni ittiin qabamu kana keessa akka inni fayyu gochuutu dirqama nurra jira malee daran akka inni namaa gadi ta'u salphisuu xiqqeessuu arrabsuun nurra hin jiraatu rakkoon keenya inni guddaan walirraa dhaalaa wanti as geenye arraba walirraa dhaalaa as geenye gaafa namni dogoggoru dogoggora isaa kanarraa akka inni sirraa otoo hin taane arrabsuu itti bobba'uu salphisuu akka inni nama keessa hin deemne godhuu maatii isaa arrabsuu ijoollee isaa arrabsuu haadha abbaa arrabsuu kana dhaalle kana keessaa ba'uu qabna siyaasni keenya gargar ta'uu danda'a siyaasaan wal fuuldura dhaabbachuu dandeenya kabajaan oromummaa safuun dhaloota ganamaan waaqayyoo nu keessa kaa'e sana garuu dagachuu hin qabnu beekaa kee hayyuu kee qabsaa'aa kee goota kee yoo ati hin kabajne eeyyuusii kabaja gootni kee akkuma waan gaarii hojjetu waan gadhees hojjechuu danda'a dogoggoruus hin danda'a dogoggora keenya keessatti wal jajjabeessuu qabna gaafa namni mucucaatee boolla keessatti qubu boolla keessatti awwaala irratti gadi haadhuu otoo hin taane akka inni boolla sana keessaa ba'u harka qabnee keessaa wal baafachuu qabna fayyoo keenya wanti ati barreessaa jirtu waan sirraa eegamu miti maaliif siin sammuu keenya keessa tartee goototaas keenya jira sammuu keenya keessaa bakka guddaa jira goota keenya sagalee keenya eenyummaa keenya waan xiqqoo sirratti arginnutu hirrifanna akka obboleessa angafa tokkoottan si gorfan akka goota kootiittan sitti mala akka beekaa kootiittan sitti mala miira keessaa ba'e onnee keenya keessaa bakka guddaa qabda qabsoo Oromoo keessaa bakka guddaa qabda sadarkaa kee gad of hin buusin kabajaa namni sii qabu kana gad hin buusin ani si jaalladhes jibbes seenaan kee qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti galmaa'e jira aarsaa nati kaffalte aarsaa salphaame gaafa waan xiqqoo sirratti agarru hirrifanna wayyaa adii qulqulluu irratti waan akka tafkii xiqqoo gurraattii tokko yoo agarte iji kee bakka adii sana naqa bakkattii gurraattii sanatti fiiga waan xiqqoon fagoorraa sirraa mul'ata kanaaf namni keenya rifata hedduun keenya rifannee garuu waan siin jechuurra afaan keenya qabannee jira garaan keenya sitti rifanne jechuu miti
ribata malif wan sirrani gamni agar sagale ummata balla namati estisiben beka oromotisiben gota oromotisiben wan gudda sirra enna wan gudda sirra agar rebenna wante wanti kokasi gafa sirra garu ribata garanke sitti mufata garanke ujin kenya mirgma miltot kenya tif amanamumma dan falmoda mutanno wageti demawol kam gubananda sushit dimot sira kanak balat iyara bala konkolata dimmi migrationi dimmaati dimma sira kamurra tajajilni kennina wajri kenginni mummin St. Paul Minnesota yomutau wajri kenginni daminimmo Charlotte North Carolina gubananda sushit furara kin sira kesanit lakofsi bilbila tok sadde sadde saddit gubanashan yukan tok sadde sadde saddit afur jallam sodami jadid demishan websiting kin gubanalaw.com dawat total da gefoto ta kenya saganta kin gicha gujarra sini furade du fe asumarat gola benjira saganta prana mawulde bit naga waqayon jiran